Dubbiin Jawaar guyyaa lama dura dubbate amma iyyuu eegalee fakkaata. Viidiyoo kana dhageeffadhaa. Biltsiginnaan aangorra taa'uu malee uummata Oromoo irraa dhimma hin qaban. Aayidiyooloojii mawuun qabu biltsiginnaan hin jedhan. Nani mootummaa nama deeggaruudha. Daa'ima akkana bineensa ala nyaachisaa jirtan mootummaan Itoophiyaa. Ijoolleen bosona seenan sun sirriidhatti bosona seenan dhugaa qaban. Ammallee kaawwan bosona seensisaa jirtan. Artistii kanaa fi jaarsa kanallee ni beektan jedheetii yaada. Viidiyoo isaanii haga tokko waliin dhageeffannaa. Akkasuma guyyaa lama dura waan Jawaar jedhellee jechuudha haga tokko. Abdul Mobaala biraa bagara deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isin jedhaa. Jalqaba irratti jaarsa kana Dr. Jamaal jedhama. Background isaan beekuan. Dhugumaan doktora taafii doktora kam akka ta'e hin beeku irraa. OBN irratti illee gaafa dhiyaatu Dr. Jamaal jedhaniiti kan dhiyeessan. Social media kanarratti hayyoota Oromoo qeequudhaan biltsiginnaa leelisuudhaan akkasuma keessattuu Itoophiyaa andinnat Itoophiyaa takkatti waan jedhamu san faarsuudhaan kan inni beekamu jechuudha. Biyya USA jiraata. Inni kan ammoo ka artist Abduu Xaahirooti. Yeroo takka social media kanarratti akka faniisitti ilaalamaa ture sirbi isaa ulaagaa sirbummaadhaan hin guunne jechuudha. Namni hedduun gadduu andaargaachoo faatu jira si waliin kan jedhu tokko jechuudha. Afaan Amaaraatiin hojjetee ture. Itoophiyaa hagaree kan jedhu tokko illee hojjetee ture jechuudha. Abduu Xaahiroo akkasiin nama gartee afaaniin faarsuu fi afaaniin leellisuu qofaa miti. Nama aartii illee ittiin hojjete jechuudha. Nama aartiidhaan illee faarsee jechuudha. Duuba jaarsi kun illee jalqabarra. OBN irratti affeeramee miidiyaalee biyyattii irratti affeeramee sooshaal miidiyaa isaa irratti illee Jawaariin akka malee qeequudhaan kan inni beekamu jechuudha. Jawaar haga inni dubbataatiin hin turre. Aga gartee jidduu inni hidhaa jiruu fi aga hidhaa illee akka malee Jawaar irratti dubbataatiin ture jechuudha. Mee yaada isaan lameenii kana dhageeffanneetiin waan Jawaar dheengadda jedhe tokko ni raagaa laata jechuu dandeessu. Garuu ammoo ergaa isaan jedhan kana keessa maaltu jira? Nuyi Oromoo jennee namatti siqna, namallee gorsina, nama wajjin haasofna. Mootummaan biltsiginnaa dhimma Oromoo irraan qabu aangoo malee kanas qabadhaa. Biltsiginnaan aangorra taa'uu malee uummata Oromoo irraa dhimma hin qaban. Maaliif jennaan silaa safuu qabsiisu. Nama balleessi adabu. Silaa. Utuu jaarsi Oromoo jiraate, jaarsi Oromoo mootummaatti himata utuu jiraate. Ilma namaa ajjeestanii sirbitu deebitanii. Kan nama ajjeesen gaafatamu. Anamma nama tokkoof illee haasa'an jiru. Mormitootaaf illee haasa'an jiru. Mataa kootiif haasa'a. Maal jennaan nutu akka oppiidiyoo rurruu qabdee aangootti dhufte kan nuti oppiidiyoo keessa teenye aangoo maaliin nu harkataan. Amma kanaafuu namni oppiidiyoo keessa ture kun nu caala jennaanii nu. Isin kabajneetu aangoo qabadhaatii biyya eeggadhaa jenne ofirratti biyya illee eeggachuu wallaaltanii. Aayidiyooloojii mawuun qabu biltsiginnaan hin jedhan. Nama kan qeeqmaadha kun. Ani mootummaa nama deeggaruudha. Nama biyya deeggaruudha. Nama waraana deeggaruudha. Nama wayyaanee mormuudha. Nama tokkichummaa biyyaa fedhuudha. Nama kabajaa biyyaa fedhuudha. Garuu biltsiginnaan aayidiyooloojii hin qabu. Hin qabanu yaaduma hin qabanu. Yaada saamuu malee. Gospel prosperity fakkaatti wanti yoo taate. Malee jaalala biyyaa hin qaban. Warra waa saamuu dhufu inni saamuu safarra ari'uun ni jiraatu. Maal jennaan biyyi tokko akkam namni seeraan kabachiisa. Seera uma yaate xiqqoo seera namni nama ajjeese akkamitti sirba. Roorroon akkamitti ilma Oromoo tokko ragaa. Hacaaluurra maa roorroon ga'e. Kun nama gaddisiisa. Waan akka kanaati ka Dr. Jamaal ana mootummaan deeggara. Ani mootummaa kanaan jajjabeessaa waraanaan jajjabeessaa wayyaanaan jibbaa ijaarama Itoophiyaa takkattiitiin deeggara. Garuu ammoo biltsiginnaan aayidiyooloojiin qabdu ilaalchaan qabduudha. Silaa ilaalcha qabaattee seeratu kabajamaa. Wanni biroo haafuuti biyya guddisuun haafuuti olaantummaa seeraa waan jedhamu san illee kabachiisuu hin dandeenye. Yaada kanaan wal fakkaatu namoota gartee warra gartee badhaadhinaa kana yookiin jijjiirama akka deeggarsaatti illee osoo hin ta'in likki akka gartee nama waaqeffatu tokkotti illee namoota laalan keessaa atileet Fayyisaa Leellisaa nama tokko akkas jechuudhaan katabe dheengadda gartee yeroo caalaa bultumeerra rakkoon yaalii ajjechaa sun gahu jechuudha. Namni kamiyyuu bakka uummanni itti tajaajilamutti qixa ilaalama malee aangoodhaan ta'uu hin qabaatu. Tokko gadi buutuun abbaan taayitaa jirti. Namni nama kan itti hin fakkaanne. Biiroo itti fakkaate reestooraantii jechuun biiroo dalagaa itti fakkaate reestooraantii. Kuni mirga namaa sarbuu jedhama. Caalaan mirga isaa seeraan gaafachuu qabaata. Kanumarratti ilaalla. Akka seerri hojjetu. Meebii amma jaarsi kunis waan fedhu kallattii inni fedhu wahii kallattii isarraa hammaqe wahii ta'uu danda'a. Fayyisaanis caalaa bultumee irrattidha kan inni dubbate. Garuu
waggoota 8 dabran kana mee wantoonnummaan seeraa wal qabatu olaantummaan seeraa haa kabajamu yeroo jedhamu barsilaa biyyoota gartee seerri jiru keessatti namni kamiyyuu taqlaa ministeeraa ta'u pirezidaantii haa ta'u wanni hundi seeraa gadi ama biyya keenyatti seerri jiraatu danda'a takka hojiirra oolee beekaa mee akkami fakkeenyaaf amma gadaa 7 namaa milisoomni ka 8 kana jarrummaa warri deeggaruu kun akkasichaa jira jechuudha mee kanumarratti ilaallaa seerri akka jiru na waa meeqatu godhame waa meeqatu tahame fakkeenyaaf jechuun wannummaan seeraa wal qabatu maaltu tahame yoo jenne gaafii keessa nama galchaa jechuudha mee Abduu Xaahiroolee dhageeffadha artistii gaddu andargaachoo fa'aatu jira si waliin sagalee akka bareedduu akka sanin qabu Itoophiyaa hagaree ka jedhan jechuudha. Dhiyeenya kana hedduminaan irra deddeebi'ee viidiyoolee akkana kanneen waraabaa jira. Akeekni isaa maal inni as keessatti wantoota tuttuqillee jira mee dhageeffadha. Daa'ima kan argitanii mila daa'ima akkana bineensa ala nyaachisaa jirtan mootummaan Itoophiyaa keessattuu nama biyya san deeggaru keessattuu nama argitee biyyaa fi halkanii guyyaa wannoo ta'u nama halkanii guyyaa biyya ofiitiif dheebotu waa hojjedhee wannoo godha jedhee protecting gootaniif mana irratti diidan andanyaa namni manni irratti diigamu nama gibira baasu nama argitee waa hunda biyya san kunuunsuudhaaf halkanii guyyaa dhaabatu isin dhuftanii mana irratti diidan isin dhuftanii akka ala keessaallee isin hin gargaarre alatti ariitan ijoolleen bosona seenan sun sirriidhatti bosona seenan dhugaa qaban. Ijoolleen bosona seenanii jedhan sun waan godhan dhabanii jennaan bosona seenan ammallee kaawwan bosona seensisaa jirtan giddiidhaan ariitanii giddiidhaan daa'ima akkanaa kanatu ala bulaatiin jiraadha. Maybe haadha abbaa isaa ta'uu danda'a, abbeera adaadaa isaa ta'uu danda'a. Manni irraa diigamee fedhu karaa baasuuf jedhama, fedhu koriidarii ta'a, oma barbaadee haa ta'u. Garuu guutuu magaalotii Oromiyaa kanneen godinoota Oromiyaa kana hunda keessatti maqaa koriidariitiin amma eessa fakkeenyaaf bakki yeroo hedduu gartee Jimmaa mi amma fakkeenyaaf Jimma Abiyyamaan achittiin dhaladhee uummanni Jimmaa ofii mana isaa diiggatee waan nu jenne gartee mul'ata keenya kana durseenurraa hojjedhaa jedhee uf hayyamaa ta'eetiin gartee ofii isaatii karaa nuuf banee akkasiin magaalaa isaa bareechifatee jiran. Har'aan tana kuma meeqatu karaa gubbatti kufee akkasitti gartee ukkaamsanii irra akka taa'utti jiran shakkiin hin jiru jechuudha. Guutuu Oromiyaa keessatti kanaadha kan taa'ame. Ifatti ka waa'ee gartee beenyaa kafaluu nama gartee yeroo irraa diigan bakka itti godhu maali kanarratti caffee Oromiyaa irratti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa ifa dubbatee ture beenyaa hin kafallu misoomaa fi beenyaa waliin hin deemu jedhee ture. Duuba amma Abduu Xaahiroo haga danda'u keessaan godhee haga danda'u keessaan dhiibbaa godhee haga humna isaatitti nama aartiidhaan singilii lama hojjete paartii kanaaf jechuudha. Keessaan haga danda'u yaaleetii dadhabna miidiyaa irratti gadi hin bahee jechuudha. Ijoolleen bosona seente san isintu seensisaatiin jira dirqiidhaan ariitanii akkasitti gartee micciirtanii waggoota 8 kana kanumatu ta'e gaashii Abduu Xaahiroo. Gaafa ati sirba baaftu san illee kanumatu ta'aatiin ture jechuudha. Garuu amma rakkoon gartee amma yeroo firarra geesse yookiin ammoo waan Jawaar jedhe takka mee fuulduratti itti dhufnaa yookiin yeroo kaffaltiin dhaabbate. Dubbiin gartee laafaa muraan jabaa hin hanqattuu jedhan. Gartee osoo dhugumaan bilisummaan dhuftee biyya san dhugumaan gartee yoo jijjiiramni dhufee kan mootummaa san abaarus, kan mootummaa san jibbus, kan mootummaa san faarsus hundumaa walqixa roobaaf. Roobni bilisummaa yoo dhufe roobni walqixxummaadha. Roobni gartee heeraa fi seeraan biyyi sun kan bultu yoo ta'e namuma hundaaf walqixa roobaa jechuudha. Garuu gaafa tokko ati ammoo cinaa gortee faarsicha abbaa fedhe haa ta'u jabaa fedhe haa ta'u ammallee beeki jarri kunniin lameen akkuma mootummaa deeggaranittiidha kan qeeqa kana dhiheessaatiin jiran jechuudha mee dhumarratti isaan usiisiniif himanii. Dhugaa uummataa eenyuun awwaaluu hin danda'u. Dhugaa uummataa awwaalatti deemee gaafa tokko ammoo maal ta'a keetu ni awwaalama. Gaafa ammoo as dhuftee wayi anallee rakkoon gartee kaleessaan awwaalaa ture narra gahee jettee maybe ati siif dhagahamuu dhabuu danda'a maaliif saba keessan jirtu wahii qooxaa paartii tokko irratti fannifamtee jirta waan ta'eef jechuudha. Abbaan maan barbaadayyuu dantaa addaa ebaluun kiyya akkas naa haa ta'u kana naa haa godhu osoo hin ta'in waggoota 8 dabran kana kanaadha biyyattii keessatti guutuu biyyattii keessattuu Oromiyaa keessatti kan godhamaatiin jiru kanaadha. Warri ammoo kaa qoratee qabatamaan harkaa qabu fakkeenyaaf Jawaar kun waan addatti Oromiyaa keessatti ta'aa jiru Itoophiyaa keessaa yeroo dariidhaan beenyaa tokko malee nama akkasitti diiguudhaa fi haadhaa fi abbaa duratti akkasitti rashanuun bakka hundaa rakkinni jiraatu jiru taatee addaa tan Oromiyaa qofarratti godhamu jedheetiin ture waa 8 moo 9 lakkaa'ee ture jechuudha Jawaar. Mee artisti Abduu Xaahiroo itti hafuuf. Diidhaan maali cadhisaniitu man kana marratti diigan nama waggaa meeqa achi jiraat maatii achi qabu hiiqaa osoo hin fudhatin maal osoo hin ta'in meeshaa san akka inni mana sanitti itti bitate beeytani laffa'ee dafqee waggaa meeqatti mana isaa guuttatee mana isaa jiraatu gabbaaftanii ala keessa bineensa nyaachisaa jirtan. Kanatu uummatallee isinirratti kakaasa yaa mootummaa Itiyoophiyaa. Yoo diiganiitiin jedhan silaa bakka namaa godhuu qaban bakka kana qobadhu namaan jedhanii namaa kennuu qaban.
ummata osoo hin boochise bakka godhaa fi bakka qubatu dhabee hadha ummanni keenya bineensi alatti nyaataa jira. Mana isaa keessaa bahee roobni alatti tuumaa jira. Ganna keenya keessallee akkas gootanii jechuudha. Ganna kana keessallee gurra cufattammoo mootummaan Itoophiyaa hin dhageettan immoo hin argitammoo maali? Ummata keenya kaba dhibbaaftaniitiin waan goonu wallaalee namni biyya alaa keessa jiru talay mataan isaa isa dhukkubee jira. Maaliif maatiin achitti ala keessa bineensi nyaataa jira. Asi jiru achi maatii yaada. Wareersitan ummanni keenya miidhamaa jira. Ummanni keenya lafa isaarraa master pilaanii haarawatu bahe. Master pilaanii haarawatu gadi bahe. Kun misooma osoo hin taane balleessaadha. Isinitti himan hin dhageettan. Tuffii namaa mootummaan kun akkaataa sappoortarii isaatti qabatu hin beeku. Akkaataa uummata itti wannoo ta'u hin beeku. Yoo mootummaan gara wayii dhufaa jiru afoo shaakkisaniitiin waan hin taane walii wannoo godhanii fooyyessanii maal jedhanii fidan. Amma diiggatu maatii isaa bira gahe waan fedheef waa ta'u. Meeshaalee osoo keessaan fudhatamin osoo gartee waan itti maal godhan osoo keessaa hin fudhatin akkasumatti irratti diiganidha amma. Akkana keessa jirti. Itoophiyaan akkana keessa jirti, addatti ammoo Oromiyaan akkana keessa jirti waggoota 8 dabran kana jechuudha. Har'a namootuma isin deeggaranis namootuma gartee isin faana dhaabbatan biyya alaa kanallee akka nuti isin hin gargaarre namootuma isin gargaaru irratti iyyuu kan isin xiyyeeffattanidha. Dubbiin akkuma mammaaksa Oromoo laafaadhaaf ta'an muran jabaallee hin hanqattu jedhame san deemtee si bira geette malee sappoorta taatee fi miti. Badhaadhina kanatu qaayidaan isaa istaayilli isaa isa kanaadha. Xaayiroo kiyyaa gaafa tokko ni argita. Maybe sirballee irra baasuu dandeetta gaafa tokko haala gidiraa jiru kana jechuun baramma koflaatuma haa dubbannu malee dhugaa dubbachuuf wanti nama jedhe kuni waanuma ayyoon Oromoo keessummeessaa jiru. Garuu har'an tana inni faamilii isaarra maatii isaarra geetnaan argee tama faamilii isaa tanayyuu keessaan yaalii godheetiin keessaan dadhabnaan miidiyaa irratti asiin bahe. Maatima keessaniifuu baga dubbatte abbaa kiyya. Si qofaa miti ammoo hundumtuu akkanuma karaan isaa jechuudha. Gaafa tokko sumarra gaha. Abbaa barbaadeyyuu haa ta'u jechuudha. Maaliif sirna waan ta'eef qomaree fujaarsi aayidoloojiin qabu jedhe san gaafa tokko sumarra gahaa jechuudha. Mee kanarratti mee waan inni guyyaa lama dura dubbate. Annaa fi saamicha hanqina tajaajila caasaaleen qaban kan uummata kumachiisaa jiru kan hin furraa jedhamu. Furuu hin danda'u maaliif? Caasaa hannaa jaare maaliif jaare si fakkaate? Gaafa mooraa qabsoo Oromootii walitti bu'u namoota hedduu hannaan maallaqaan bitate. Maallaqa barsiise. Rakkoon maalii namni maallaqa barate tokkoffaa moora gaafataa deema. Sadaffaa siyaasatti kaseene'u yookiin immoo sirna san tumsuu kaseene faayidaa dhuunfaaf waan ta'eef gaafa faayidaan sun dabaluu dhiisee hir'atu gaafa eegale diina sirnicha saniidha jechuudha. Gaafa hanna san dhaabiyetteen dantaa akkasiif ajajamuuf achitti ramaddeef san waan jalaatu ta'eef yookiis hin ajajamu yookiis irratti fincilaa jechuudha. Don't be surprised faarsi bulaan arra lallabu kun boru girnoof goonee yoo isaanitti achi garagalchine namni surprise ta'uu qabu jechuudha. Dandeettii gahumsa mootummaan waa raawwachuudhaatiif qabu kuffise bara biyya ni daake. Faarsee bulaan arran tanaa nurratti duulu yookiin mootummaa kana leellisu kuni gaafa gartee isaanitti achi garagalee girnoof isaanitti dhukaasu manni keenya sarbiraayis ta'uu hin qabudha. Harki jalaa fudhatamuu danda'a. Wanni irratti hundaa'e faayidaa irratti faayidaan sun gaafa irraa citte. Amma gartee kan akka jaarsa Jamaal jedhamu kanaatii fi kan akka Abduu kanaa immoo kamtu mudate ka jedhudhaa fi beekuu baannullee kana dhimma dhuunfaa isaanii maalidha iyyuu miti. Dhugumatti dhugaan lafa jiru kanaadha. Kan har'a gartee habbuuqaa jirullee kan har'a gartee akkasitti gartee quufee deeqifataa jirullee gaafa tokko deemee gaafa isa bira geette gaafa bakka inni hin yaanneen akkasitti gartee isa gacca'ee akkuma Abduu Xaayiroof akkuma jaarsaa kanaa jechuudha. Kan gartee xiccee qaanfatee achitti hafullee hedduu kan ammoo lakkiboo maalabbaa isii dhugaa jedhee akkanumatti gartee kan gabbahee dubbatulleen hedduu jechuudha. Sarbiraayiziin ta'inaa taateen akkasii gad dhufuu danda'a inni jedhe san ammayyuu sarbiraayiz tahuu eegallee jirraa isiniin jechuu barbaadeeti. Warri kaleessa itti ifaajee istuudiyoo seenee itti shaagalee sirba baasaa fi ture kan gartee OBN afeeree aktiivistii tahee Jamaal amma jaarsi kuni aktiivistii xiinxallaa taheetiin biyya USA irraa hayyuu siyaasaa Dr. Jamaal jedhanii akkasi afeeraatiin turan arran tanaa bifa kanaan aayidoloojiyyuun qabdu jechuun hiddummaan isiitu hin jiru. Nam tokko ilaalcha hin qabu jechuun baza akkanumatti nama deemu jechuudha. Ilaalcha nama hin qabne jechuun akkuma gartee amma ijoollee sooshaal miidiyaa kanarra yookiin nam tokko hin jiru amma ka Abiyyi achi dhalate jechuudhaaf deeggaru yookiin ammoo bareedinuma isaatiif ka deeggaru kaajoo hari achi dhalate jechuudhaaf yookiin ammoo guma tokkollee akkamatti kama deeggaru jechuudha. Nama akkasii jechuudha. Nama aayidoloojii nama ilaalcha hin qabne jechuun nama akkasiiti. Laakiin ilaalchaan adeemsa isaatiin
waan hojii isaa saniin akkasiin madaalee kan homaa hin goone jechuudha. Inni mootummaalleen ideoloojiin qabu jechuun kam akkasii jechuudha akka amma Jamaal jedhe kanatti kaleessa sirni kun sirna gartee Afrikaa fi iyyuu ta'uu jechaatiin akkasitti gartee miidiyaa nama dubbataatiin ture keessaa jechuudha. Kanaafuu akkuma Jowaar jedhe sarbiraayisiin nu eegaluuf deema fakkaata. Ana Abduu Moobaala Biraayii hanga qophii biraatii walitti deebinutti nagaan naa tura.